isa jibbuutti duttan uf wallaaltan sakkartan sakkaaraamin garaa quuftu jechuudhaan abiyyi yoo ta'e narra ittiin dhiyaattu na aldiinak soddaadha baran soddaan sodaadha kanee balaa at qarbamu ana abiyyi waggaa dhibba osoo bulchee natti tola minin boon soddaadha jechuu soddaa kiyya biyya bulchaa jedhee ittiin boona garuu ulaagaan mootummaa waggaa 8 abiyyi aangorra jiru kana arda wandi shitat wandi bishatti jedheetiniin ko hawwii kiyya ko borus iftaanis ko akkani dhiira urgaawii fedha ko nageenyi murteessara biyyi tokko biyya kan jedhamu mootummaan tokko mootummaa kan jedhamu yoo namni nagayaan bayee gale nagayaan bayanii galuun ko yaaddoo baram namni nagayaan bayeetiin galu bar Itoophiyaa keessatti so ani ka bosona jirtus ka aangorra jirtus qumaarri siyaasaa harmee Oromootirraa kaasa yoo humna qabaattan yoo dandeettan afaan nagayaatiin ta'a waliin mari'adha yoo da baawumbar zuriyaa ta'uu yaayyu orma wajjinuu mari'ataa jirtani orma wajjinuu mari'ataa jirtani baawumbar zuriyaa ta'uu yaayyu yookiin immootu kara bosonaa achi siqaatiniin nuti yoo warri mootummaa deeggarullee waraana mootummaati qawwee haa bitu warra bosonaa deeggarullee warra bosonaati qawwee haa bitu afaati sirratasa fixattaniin isinii binnaa jechuudha ka barbaannumaa inni harmeen Oromoo booyuu hin qabdu imimmaan harmee Oromoo kutaa Oromiyaa keessa hunda irraa dhaabbachuu qabaadha gaafin kenna kana dhimmichi dhimma poolitikaa keessanii miti haati Oromoo nagayaan baatee galuu qabdiidha kana qofa barbaanna nuti abbaan firee aangoo gadhiise abbaan firee aangoo qabate ka aangorra jiru itti fufe maalishi daawwanti ka aangorra jirullee mana nuu kenneen beeku wala damoota nuu kafaleen beeku ka dhufullee nuu beeku jechuu nun ilaallatu sun nu warra mallaqaan bitamu miti osoo bitamne bara kana bitamna alfallig mane kule abbaan firee mallaqaan na bitachuu hin danda'ullee soban deeggarullee biliyeen bikafluñ haati Oromoo du'aa ima waa ka du'an hay biyyi teenna bilisoomte ifaan nuu ife maal fi gora ifaan biyyi ka bareeddu yoo namni nagayaan bayee gale malee eessa god maal god maal si god isini galeera kanaaf nu ka barbaannu poolitikaa keessan qumaara keessan harmee Oromootirraa nu kaasa maqabii irra buuftan kana irraa akka ka'u barbaanna are you understand isini galeera kana hawwii kenna kanuma viidiyoo kana share godha namni kumaaf dhibba jirtan kun warra dhimmi ilaallatu hunda biraan gaya rabbi biyya keenya nagaa haa godhu feemasootallee hedduu warra biyya keessa jiru hedduun komatina karakkoo qabu warra siyaasati warra biyya bulchaa jiru malee feemasiin akkana ta'e garaaf bitamee minaamu jettanii warri ala kana jirtan illee dhiina hunduu bakkuma jirtanii sagalee taafi maaliif amma osoo ka biyya keessa jiru haganaanoo jedhe ol fuudhanii tuman hidhaniitini rakkoo dirqamatu isa iyyisiisa jechuun warra biyya keessa jirullee dirqamatu mootummaa deeggarsiisa yeroo tokko araadaa ta'a feemasiin ebalu callise callisuun rakkoo miti isa osoo miidhaa Oromoo argu biyyi bilisoomte biyyi nagaya biyyi badhaate jedhee dhugaa Oromoo awwaalu kanas si guba malee inni callise akkaataa amantiistillee balaan tokko yoo deemaa jiraate yoo dandeetti addaan dhooggi jira yoo dadhabde mootu jibbi jira ka callise jibbee callise inni callisu jibbee dubbachuuf gara dhabee callise isa caffaru feemasoota biyya keessa jira warri quba itti qabdaa jirtan illee isa caffaru itti quba qabaa malee isa callise dhiisa are you understand kanuma yeroo gaarii qabaadhaa maal furre qabsoon nu fixe subhaanallah qallaal furre ma waan furaa kiyya galee rabbi haa dubbatu yaa rabbi furaa kiyya kana laale harmee Oromoo rakkoo baate atiif qabsaa'ee nagaruma qabsaa nagatti haa ilaaha kolkolee feesbuukaa sun isin bar kolkolee feesbuukaa namni isin dhagahu hin jiru tiktookii kolkolee tiktookii bar keessan nagayaa bar qabsoo feesbuukitti nu fuurse wallaahi isin kolkolee tiktook bar maayin faa walaa yizurku taaptaap goote koppileekii goote maaliif viidiyoon haasa'umullee asumatti hafa ka feesbuukii sun hin ta'a garuu galatoma warri ummata keessanii sagalee taatan wallahi lazim garaa nama nyaata
يا ده كنا تفهم تاني إفان كوفي وامه إفان كوفي كابسورة إفان كوفي إفان هوندا كوفي ذي كابسورة را كابسورة را إفان هوندا كوفي ذي جرا يا Gubanne garaa nu dadhabe. Amma yaada kennachuu barbaadanii miireewwan akkala tokko tokko bareessanii jala kanaaf. Moo akkan? Qoya dura qabsatti turre amma teessuma tarfan. Yaada kennachuu barbaadanii waa'ee qabsoo kanarratti moo akkam taata? Fixadheen gubata garaa kiyya keessaa baafadheera. Ya? Gubata garaa keenya keessaa baafanneerra wallaahi. Bataam taqaaxalkuti wallaahi macarrashaan. Facebookii nuti seene, TikTokii nuti seene kiyyuma. Banna soda qabsa ya gana mati kun umara kon abu qabso bek Assalamu alaikum. Alaikum salam. Soda kam naga ya ayya dagalato mi akamale hawasa keenyaaf sagalee taatee waan silaanuti dubbatu nurra jirulle nulle amma beete si qofa miti nutummaa namoorri abiyyi deeggarulle itti saalfataarra amma ani makka deeggaraa tokkotti dhugaa saalfachaan jira maaliif afaan ittiin dubbannu dhabaa jira kan rakkachaa jiru kan beelayaa jiru warra badhaadhinaati tokkoffaa amma walleenuu kanuti abiyyin deeggarre warri dhaaba mootummaa keessa taa'ee hawaasa kana godhu jiraatete waa'inummaan itti yaadee gartee warra siyaasaa arsuuf akkana godha kumaara kana hawaasa irratti taphatatee Allahu alam. Ammoo saalfachaa jirra waan dubbanu dhabaa jirra. Oromoo biyya bulcha jennee qoma dhawachuu san itti saalfachaa jirra. Ummatuma biraati wajjiin amma nuti dhugaa dubbachuuf akka Oromootti mirga hawaasni saboonni sabaa sablammoonni Itoophiyaa biraa qabanillee dhabaa jirra dhugaa dubban. Akka Oromootti ni dhiisi akka Oromootti. Oromoon Oromoodha. Nama kan caalu abiyyi bulcha dhiise kuni wana Kenya miti. Ammoo mirguma silaa sabni tokko Itoophiyaa keessatti qabu dhabaa jirra. Kan Oromoo fi addunyaan kamuu haa beekani. Maaliif jennaan namni tokko yoo namni keetillee biyya bulchuu jiraachuu baate wanni tokkoffaan ati barbaaddu lubbuun jiraachuudha. Amma hawaasni keenya lubbuma saniinuu jiraanna. Ogguta kaasii wanni godhan amma dhugaa dubbachuuf adeerran kiyya namni amma warra buqqeessan keessa jiru. Warri gartee Wallaggaa san keessa ka jiru. Garuu deeggaraa mootummaati. Aan ammoo deeggaraa mootummaati. Maali ni beekta amma warri san warra gartee abbaa duulaan faan Junayd Saaddoo faan achi qubatu.